sampai jai. Mejuel, mejuken. Bari naga, bari naga. Wara bari naga. Hala wari naga. Wara fori naga. Eri naga. Eji naga. Ala dalci naga. Ala kurmi naga. Ala wari naga. Lor naga ya kawaki naga nubu. Bullan naga. Bulle bulla naga. Wagi robe ala tambaragu. Leno mergete okolegu. Naga wagi nubu. Lor naga ya katisa ule naga ya. Disa ule naga. Elema gadi naga. Disa naga ya panega. Naga ni olega. Mijai. Karra mijai. Yo ya mareho, mareho, mareho. Yo ya mareho, mareho, mareho. Yo ya mareho. Barin naga warra ullan naga alkan naga guyan naga barabarin naga libangul badidi naga tulan salan naga badan saden naga yaayubi naga. Raba khusi naga khus gose naga gosborana sabogon naga waqiro baradam balagut lelo mirge khole gut naga waqin ugut warjanara kharisa naga ya khatullu bule khanama sambul gadam boran cufa naga oromo tenundi naga harkafune dawoto taf dagefato takanke show yoya nagen badada sakantan kanke show turban turbanin sinidi acha turte harra gaman qille sat debine jirra sakanta kenya harra oto injel qabin ordoftota amanta kristanan bagaguya masqala kis guba damaran ittini singe jenna ayyaanni masqalaa ayyaana firri fagoof yoo jiru walitti dhufee waliin kabajuudha. Keessattuu soddootiin ayyaana masqalaa irratti dhangaa qopheeffachuun hoolaa qabatanii warran talaa bira deemuun kabaju. Guyyaa lama sadii buluun waliin dabarsu. Bara durii keessaa jedhan bara durii kana keessatu ijoolleen durbaa qarreedhaan heerumti durbummaadhaan heerumti. Ijoolleen durbaa durbummaan heerumuu baattee yoo heerumtee gurbaa bira dhattee gurbaa biratti wantichi hin jiraanne harree irra kaa'anii dugda galagalchaniitu manatti deebisu. Innaan intallee heerumte diggisii guddaa godhamee gara intalaatiifis gara gurbaatiifis cidha guddaatu godhameetu manatti fuudhee galee akkuma aadaa mana cidhaatti ijoollee taaneen ayyaadha durii gaafa mana cidhaa dhaqanii galgala gaafa ga'u egaa intala fi gurbaa mana keessatti dhiisanii shaan ulaa jechuudhaaf gaafa jedhanii namni gadi ba'a. Akkasitti gaafa ol gashaniitu gadi ba'anii gurbaan intala bira gaafa dhaqu daandiin banaadha. Achi jira as jira banamaadha. Innaan harmee isaatti matee akkam innaan intalli durbummaan akkam innaan dhiisa durbummaa maaltu jira jedhe gurbaan innaan karaan aspaaltiin galee jira jedhe. Akka aadaa manatti deebisuu qabu jaarsolii waamanii jaarsolii ol dhaabbitaa waamaniitu ganama intala deebisuudhaa fi mana warraatti gaafa deebisanii wayyaa dudduubaan irraa muranii harree gubbaa ka'anii duddasee gara mana warra seetitti qabdee fuullaan mana gurbaa laalaa harree irra ka'anii manatti galchu. Harreen dhuftee intala fidanii gaafa ka'anii manatti galchuuf jedhanii. Dhiifama naa godhaa jetteen maanguddoodhaan jennaan carraa tokko naa kennaa jetteen hayyee jedhaniin maali carraan kennaan waan haasa'u barbaadannaan haasa'e jedhaniin warri koos daggasanii heerumsiisanii jetteen isinis asii daggastanii na fuusistanii jetteen lamman keessantu godhe jetteennaan ammamoo galuun koo ergiin oolle carraa naa kennaati animmoo diggisii tokkoon godheenii diggisii kan ergiin godhe galuun danda'a jetteen. Innaan maanguddoon mari'atanii maal wayyaa innaan illaannaaf mi baatii tokko laannaa fi baatii tokko kana gidduutti diggisiisee booda jedhanii intala durbaa kanaa dhiifama naa godha durban jedhee intala kanaa fi carraan kennamee fi baatii tokko teessee baatii tokko kanatti intalli diggisii isa maal fakkaatu kana qopheessite diggisii kana gooteetu hedduutti warra gosaa kana waamtee nama dhibbatti nama shallagamu waamtee fiddee nyaachistanii quufanii bookatu jira booka isaanii dhuganii nyaatanii intalli lafaa kaate yaa jara keenyaa ittiin eennaan nama dhibban gammachiise ittiin eennaan nama tokkoon hin gammachiisne ittiin
kanaaf akkamitti ilaaltu jennaan dudubbatanii namni achitti argame namni dhibbi kuni nyaaticha nyaatee dhugee gammadee bashannanee gammadeera. Kan hin gammanne nama tokko galgala jechuudha. Kanaaf maal ooyyaa jennaan haahaafu kana booddee durbi qarree dhabdees galuun hin ta'u hajiraattu jedhanii dhugaan manatti hambisanii akkasittiin durbi qarreedhaan hin heerumne manatti galuurraa kanaaf ta'ee akkasittiin nu jalaa hambisanii alaas amma karaa dhuma beera deema namni hundumaan jechuudha tarii iddoo tokko tokkotti jechuudha. Har'a ayyaana irreechaa kuni aadaa wajjin wal keessa qabateeti ayyaanni irreechaa akka Oromoon itti amanutti akka itti amanutti ayyaanni kun nuuf aadaadha akka aadaatti akka amantii tutuun taane akka aadaatti. Ilmaan Oromoo biyya alaa biyya keessa jirtan marti keessan baga torban irreechaatiin isin ga'e. Irreechi ayyaana guddaa ayyaana kabajaa qabu ayyaana Oromoo hundumtuun utuu amantiin hin daangeessin siyaasa hin daangeessin kutaan hin daangeessin Oromoon akka Oromootti bakka tokkotti walitti ga'e kabajatu keessaa isa tokko.
Ayyaanni Irreechaa bara 2017 kun ayyaana Irreecha yeroo addaati. Sababiinsa ayyaana Irreecha bara 2016 keessatti sanyii dugugalmaan Oromoo irratti raawwate lubbuu namoota 700 ol bakka tokkotti ajjeefaman sana yaadachaadha kan kabajannuuf. Ayyaanni kun yeroodhaa gara yerootti akka inni bifa jijjiirratu ayyaanni kun ayyaana Oromoo irraa ayyaana uummata bishaanitti waaqessu, margatti waaqessu, mukatti waaqessu jedhanii xureessuudhaan bifa adda addaatiin yeroodhaa gara yerootti waan hedduutu dalagamaa ture. Garuu Oromoon sana hundumaa caabsee amantiisaa akka amantiisaatti qabatee ayyaana Irreechaa guyyaa Thanksgiving yookiis immoo guyyaa itti galataa kana godhatee akka Oromoo International Holiday itti kabajachaa jira. Kanaafi Oromoonni biyya keessa jiran dargaggoonni Oromoo ayyaana Irreechaa kana akkamittiin ilaalu? Utuu amantiin, gandi, siyaasni wanti fedhetu isaan hin daangessin ayyaana kana warri kabajatan. Namoota tokko tokkos ammas waa'een ayyaana Irreechaa kun waan hin gallee fi akka gaariitti akka inni galuufan sagantaa addaa kana isiniif qopheesse. Ayyaana Irreechaa bara 2015 keessatti viidiyoo waraabamedha. Amansiisaa Ifaa asumarraan utuu hin galateeffateen darbuun barbaadu. Warra afaan Oromoo sirriitti nageenya yoo jirtan immoo viidiyoo jalatti afaan Ingiliffaan barreeffamee jira. Sagantaa isa dhufutti isin dabarsa. Wallee kanaan turtii gaarii. Keffata malkaa fi tulluutti bahee rabbi kadhata. Uumaa margaaf maddaa situ guddaa ati galatoomi yeroo hundaa. Galata galchee waaqasaa kadhata'o. Aadaa odaa sirna gafa of ijaariitti dhaabbadhu. Hidda ta'ii ofii of baadhu. Oromoo sabni koo ka'ii ilillee birraa kutadhu. Malkaa fi tulluutti bahii waaqa uumaa kee kadhadhu. Aadaan keenya maaliif bada? Duudhaan keenya maaliif bada? Ol kamii kallacha Oromoof sirna gada? Aadaa guddisuun dirqama. Dirqama lammii hundaati. Haa calaqqisiif nu hamma. Ijoolleen Oromoo nu martii. Thank you.
ayani irecha dufe kawa kefatu oromo malka fitullu tibahe mena dagesi sagale jini fulpana genya birranis dufe senna harahar sadedem nanun tenyu irecha male dardari tullu pate dardari malka pute safu fidudan kenya adafi senan kenya biya hunduma pute Ayano romon kabu irrecha jarawan seden darban kalesa tokicha uma jade mokase sagade rabif jilbada chase sagade rabif jilbada chase hara har sede jide fachase kadate uma harka walkase kadate uma harka walkase kanu saganu miti malkati kanu tamanu miti tulluti arjoma rabbi burka bishanu kanisa malento le midanu kanu ma ifsan kenya dudanu kanu ma ifsan kenya dudanu Ada Kenya sirbina jolle fulle fulle ya fulle fulle ya fulle ya fulle Ada Kenya sirbina jolle fulle fulle ya fulle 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 ya fulle Ada Kenya sirbina jolle fulle fulle ya fulle fulle ya fulle ya fulle Ada Kenya sirbina jolle fulle fulle birambariye lilindarare motina yana maskali gaye Rachi Argina Walbira Turre Jolene Oromo Tabata Mare Shupi Samare Tabata Mare wallee kana takka buwartan akka gammaddan abdii guddaa qaba dargaggoon oromoo biyya keessa jiran dargaggoon egereen oromiyaa boori ayyaana irreechaa kana akkam jedhu mee gama isaaniitti isin dabarsa Irreechi kun inni irraa kun irreecha malkaa jedhama. Kan inni irreeffatamus immoo horaa arsadii irrattidha. Kun kalaqa Oromooti. Kalaqa hawaasa kanaati. Qabeenya uummata kanaatiif waan uummata kanaan uumame waan ta'eef addee uummata Oromoo dhufee hafuuratti baafatu. Eenyummaa koo jechuudhaana. Maaliif sabni Oromoo jalqabaaf ennaa irreeffachuu jalqabu Oromootu akka eenyummaa isaa ibsutti. Godheeti kan aadaa isaatiin waaqa isaa galateeffatu kanaaf irreechennaan dhufu anaaf eenyummaa kottiin calaqqisiisa jedhee yaala. Yoguun irreecha dhufu oromummaa ajaa'ibaatu natti dhaga'ama sababiin isaa oromoo kaabaa kibbaan argaa oromoo bahaa dhiyaan argaa oromoo aadaa adda addaa calaqqisiisuun argaa. Oromoo uffata aadaa garaagaraa uffatee dhufuun argaa oromoo sirboota garaagaraa sirbuun argaa kun immoo oromummaa kootti caalaa akka hin boonu oromummaa koo caalaa akka hin beeku wanta na taasisu keessa isa guddaaf isa olaanaadha jedhee yaadu. Irreechi jechuun ayyaana keenya namni hundumtuu lafa itti wal arguudha. Baay'ee na gammachiisa oromoo tokkootiinis nan gammada baay'ee nama gammachiisas lukku keenyas waan nama gammachiisus argaa jirra jechuudha. Manni oromoo oromiyaa mararraa walitti qabame bakka kanatti uumaasaa sababa gannaa dukkaana gannaa nu dabarsiteef galatoomii uumaa keenya birraa kee kanammoo nagaan nu dabarsi waggaan nu ga'e jedhee sanitti waaqa galateeffatu fi akkasumas bara sattaanuuf. Waaqa itti kadhataa jechuudha. Waaqa uumamaa waaqa caffeetuma waaqa bareentummaa abdiin teenyasuma waaqa shanaan gadaa uumaa uumama hunda waaqsal gamboorana
nuti sitti aana simale malqabnu horaatti bobbaanu irreecha irreeffannu galaata galchanna laalii mariyuu'el. Kun eenyummaa mataa keedha. Qofummaa kee beeksisuu, Oromummaa kee beeksisuu waan ta'eef, addummaatiin waan Oromoon qofti qofa qabu waan ta'eef, kun dargaggoota Oromoo hundumaaf eenyummaa kee akka bartuuf waan guddaa si gargaara ni jiru. Irreecha jechuun eenyummaa keenyadha. Oromoo taanee mal'annetti waan Oromoon qabu, waan Oromoo keessa jiru. Wanti Oromoon itti jiruuf itti jiraatu hundumtu nuyi ilaallata. Dumartiin irraa adda ba'uu waan hin dandeenyeef irreecha jechuun anaaf akka mallattoo eenyummaa dhiiga keenya faana dhalateetti nu ilaalla. Uummata hedduutu irratti argama. Ni sirbamaa, ni waaqeffatamaa gatii kanaa fi tokkummaaf jaalalaan waliigalteedhaan gallaa tokkummaa dargaggootaas tokkummaa uummata Oromoos baay'ee dabala dhiyaatu. Sabboonummaa guddaa natti dhagahama. Kana akkuma guyyaa guddaa godheeni kan lakkaa'u maaliif feestivaalii addunyaadhaan beekamee kan jiru keessaan hirmaachuu kiyyaa fi guddaa natti na gammachiisa. Aadaa kana aadaa guddaati. Ayyaana kana ayyaana Oromooti. Ammas dargaggoonni baay'ee jiru. Isaan wajjin kabajaa jirra. Ayyaana kana bareeda. Waggaa waggaadhaan immoo namas baay'achaa jira. Amma immoo waggaa 17ffaa kooti. Maatii koo wajjin an dhufe. Kunis obboleessa kooti. Waltajjii ati itti mari'attu hiilingii wal keessa jiru yookiin fedha keessa keessa jiru itti walirraa hubattu. Lammaffaa waltajjii ati waan feetetti deeggartee waan feetetti mormitu. Sadaffaa waltajjii an sirraa baradhee ati narraa barattu. Oromoon kun kaarraa baratee kan kaarraa baratu waan ta'eef irreechi. Mana uummata kana maraa waliin qabu waggaa waggaa eegate jechuudha. Biyya alaattis bakkee adda addaa irreecha amma guddachaa deemaa jira. Oromummaa keenyaa akkasitti wal jabeessina. Aadaa keenyaa uffataanis sirbaanis waa baay'eedhaan ofii keenyaa baraa deemna. Kanaaf waan faayidaa guddaa qaba jedheen amana. Irreecha jechuun bara haaraa kan itti jijjiirannu. Fi aadaa keenya kan itti calaqqisnu. Irreechaa jechuun aanaaf bara haaraa. Aadaa keenya sababa calaqqisiisuuf baay'inni keenya qofti isaayyuu akka nuun ittiin ofitti boonnu taasiseera. Aadaa miidhagaa akkasii qabaachuu keenyatti immoo nambar waan danda'e of nyaata. Baay'ee akka nuun ofitti boonnu taasisee jiraan. Aadaa baay'ee argita. Iddoo adda addaatti dhufu. Baay'ee namatti tola. Kan nama boonu, kan itti boonu, Oromoon marti kan itti boonu. Keessumaa dargaggootaa fi tokkummaa jabeessuu fi bu'aa guddaa qaba jedhee fayyada. Baay'ee nutti toleera, baay'ee gammanneerra. Tokkummaa Oromoodhaaf irreechi jechuun bu'aa guddaa, bu'aa jabaa qaba. Kun immoo akkamittiin qaba yoo jennee waggaa waggaan uummati hedduu walitti yaa'ee dhufu. Walitti bahanii wal gorsaa, wal ilaalaa, waliin dubbachaa, waliin haasa'aa tokko ta'anii uffata aadaa qofootoo hin taane afaan loqoda garaagaraa dubbachaa uummanni Oromoo afaan isaa dubbachaa innaa waliin maree hojjechaa deemuyyuu sunuu tokkummaa agarsiisa jedhee yaada. Kanaaf tokkummaadhaaf bakka cimaa qaba. Irreecha jechuun mallattoo tokkummaa Oromooti. Waan hundumaarraa waan qulqulluu ta'e bakkatti namni hundumtuu Oromummaa fi Oromummaa isaa qofa itti calaqqisiisuu dhufuu fi tokkummaadhaan irratti hirmaatu yoo jiraate feestivaala Oromoon qabu keessaa irreecha qofaadha. Ayyaanni kun hijaaba ayyaana kamillee caalaa uummata Oromootiifis ta'ee addunyaafillee kan fakkeenya ta'uu danda'u jeeti yaada. Ayyaanuma kamirrattuu uummanni akkana beekta akka harkeen beeku. Ayyaana kanarrattillee argamuudhaaf yeroo duraa kiyya ammata dhufuugaa dargaggoota akkam jee kan hin beeku kaawwan qabeetuma fiduu malee gizee gaafa kanarraa harkanii maal jaanii akka dhufan hin beekne. Hundumtuu uffata aadaa isaa uffatee dhufa. Waan hunduma aadaa isaa akka baru godha. Dargaggootis akka isaan aadaa isaanii baran.
ayyaana kana irratti argamu koo fi isa dhugaa baay'een gammadaa. Sababiin isaas yoo dhuftu godinaalee hedduurraa walitti dhufaa, aadaa hedduu argitaa, uummata Oromoo godinaalee garaagaraa biyya garaagaraa irraa dhufan argitaa. Gatii kanaaf baay'ee Oromummaa kootti akka hin boonu na godha. Sabboonummaa keenyaafis baay'ee bu'aa qaba. Baay'ee eenyummaa kootti hin boone. Namoonni baay'ee barana, namoonni baay'ee hirmaataniiru, baay'ee na gammachiise. Uffata adda addaa argine baay'een ittiin gammadeera. Baay'ee waan nama gammachiisuun arge baay'ee Oromummaa kootti baay'ee hin boone. Ani xiqqoo ta'ee hirmaadhee nan beeka. Nama muraasa qofa dhufa ture. Baruma baraan hammuma namni waan Irreechaa baraa dhufu uummanni akka malee baay'ate kunoo. Wal bira darbuun amma namatti ulfaatutti bakki akka amma namatti hanqatutti deemaa jira. Gara fuulduraatti immoo waan ta'u rabbaa beekuun jedha. Baay'ee akka malee akka guddatu yaada. Haala uffannaa aadaatiin haala baay'ina dargaggootaa fi geessota uummata gurguddaa shamarran illee aadaa isaaniitii fi faaya kanaan akka nabbisee babbareedan hedduu na boonsa. Ijoolleen akka aadaa isaanii baranii afaan isaanii akka guddisan aadaan akka hin bannee gargaaraa jedhee yaala. Uummatni Oromoo Irreecha jedhee yaada tokkoon kiiloomeetirii hedduu fageenya hedduu kutee kan inni as dhufu. Akkasuma yaadonni baay'een bakka fagoo jiru faca'anii jiruun wantootni akka nuti walitti qabamne tokkummaadhaan yaada keenya galmaan ga'uu danda'anii fi fakkeenya cimaa ta'a jedhee yaada Irreechi kun. Akkanatti wal geenye dhufuun keenya iyyuu gatii waa'ee Oromummaa keenyaa yaadnuuf yookiin yaada tokko Oromummaa irratti yaada wal fakkaataa tokko sababa qabnuu fi akkasuma yaadolee biraa irrattis yaada wal fakkaataa tokko utuu qabaanne. Akka nuti galma ga'uu dandeenyu nan amana. Irreecha jechuun duudhaa Oromoo, eenyummaa Oromoo, seenaa Oromoo, aadaa Oromooti. Uummata Oromoo saba Oromoo ta'ee bakka kanatti kan argamu hin barbaanne hin jiru. Oromoon tokko ta'ee yoo tokko taane waan iddoo hojjechuu dandeenya. Dhaggeeffattoota qaanqee show egaa sagantaa Irreechi maal fakkaatu kan jedhu guyyaa har'aaf isiniif qabadde hangama kootiidha sumarratti raawwadha. Wallee kana sana feeraan nagaatti isiniin jedha. Sagantaa gama birootti guyyaa birootti qabadde isiniif dhiyaatutti nagaan naa jiraadha. Gadaan gadaa bilisummaadha. Goobee maaloo gobsa malee gormi nyaadu. Gobeen maaloo kiri biraa tana duulaayi. Gobeen maaloo irreeti geeti abiraam. Gobeen maaloo badala gaaruma jiraam. Gobeen maaloo yaabbattuu dhalee jireera. Asaasa eroobe asaasuma rooba waan dibarana. Asaasa eroobe asaasuma rooba waan dibarana. Asaasuma roobaa waan dibarana. Ogaa koo ni sirbuu
Yeah.